Ati kunoo jaartii bareedduu tana qabda, haadha ilmaanii tana qabda. Maal godhuuf mee haraam dalee? Ana haraam dalag? Eesii haraam dalee? Maaliif beekta kan haraam dalag? Jaartii tee bareedduu tana dhiiftee. Kuni dhagaadha dhagatti hin dubbatin itti firaatti dhiisi. Dhagaa maal? Maali nusa? Kabalan irraa barbaade. Maal kabala sirraa barbaada magaalaa guutuu si quba qaba. Kai as jala seeni si deebi'ee intalti sitti hin teekute maa deebite kutu. Maanta. Mimmai. صاحب البيت. اوه صاحب البيت مين هتخرجوا كلكم. الله معك. اكترم نفسك. والله اخرج اخرج. حرام اني بخلت عليك. Waan hin taane maaltu jira shira ormaan takaalamne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota maatii chaanela keenyaa jirtu jirtu. Nageenyi badhaadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Fayyaa jirtu. Jirra kaa kun as keenya jirra. Girri girri baay'atee wajjin saadaan mana keessatti na dhokoysuun anatti of ol kaasuun Akkam sitti ol feekkaafti? Silaa gaafa Sumayyaa jalaa taa'isiin jedhu san teesse kun hundinuu hin dhufu. Saadaan akkuma beekamu gammachuurra jirti. Maaltu na gammachiise? Arraa booda si dhokaisuun hin jirtu mataa qabanii haa luqqaatanii si rukutanii. Duraan siin dhokaisee? Ee saadaan isaa haa galatoomtu kaa. Ee haa galatoomtu kaa. Madaa anuma tuttuqu jirti madaa. Akkam goota si tuttuqu jirti? Duraanuu galata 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 Wayita abbaan Sumayyaa warra silaa na qabee mana hidhaa na geessu inni fidee dhufee gaafa si dadhabee kootu bakka tana ciisi yeroo tokko asitti na ciibsitee fa'aa bilbilisii narra deebistee akkasitti na baasu jirti. Maal jechuu kaate immoo? Dhiisi haa maal jechuu amma ganaa dhugaanii dhufe siin gabbaasa iyyuu shorreessee si gabbaasa. Siin gabbaasa oduu dhugaanii dhufe. Daawwattoota hordoftoota keenya namni dhugaan nama fuudhuuf deemu waan akkasii san namarratti hin raawwatu. Kanaafuu daawwattoota hordoftoota keenyaa dhugaa dubbachuudhaaf silaaniin afaan Sumayyaatirraa dhagee. Anamas Sumayyaan irraa dhaabeeyye. Jechuun callisanii Sumayyaa Sumayyaa Sumayyaan toma akkanuttu gaara callisanii toma dhoqqee nama duubaa namatti hin darbatan. Nama dhoqqee keessa taa'u itti dhiitanii doo biroo kutan. Waan isin jettus laalaniiti. Maal waan isin jettu? Callisanii tuma namarraan kaa'u waan hin taane. Namni callisee jira. Ammaan tana ammallee sumaaf hin himan. Ana ammallee sumaaf hin himan. Karaa Sumayyaa asiin itti qottee hojjan ati karaa isa irraa deebi'uu qabda. Qarqara Sumayyaan bahin ammaa booda. Yoo Sumayyaan karaa kanarra itti qottee jiran ati jalaa deebi'uu qabda olii. Sumayyaa Sumayyaa Sumayyaa. Sitti kofalee jira maal kofalta? Maaltu na kofala? Maali si beekaree maal si kofalchise? Ani raawwanneera. Maal wani Gocha sana hin raawwanne. Waan fedhe raawwatte Gocha sana hin maaltu si kofalchise ma? Dhaggeeffadhu. Gocha sana hin raawwanneesi raawwachuufillee hin taa'u. Ammoo abbaan Sumayyaa nagaa yoo na barbaadaa oole ifraa hin dhorka abbaan Sumayyaa kana. Yaa Rabbi qayyee ifraa. Ifirraa hin dhorkaa miti ifraa hin dhorka. Maaliif? Amma booda Sumayyaa jalaa teesseetuma mana keessa taa'u. Sumayyuma isaatiin dhiisaa moo kam? Yoo Sumayyaa dhiiste qofa kan firaa dhorkitu malee isii jala deemaa abbaa isii firaa dhorkaa warra eenyu jira. Amma amma booda afaan maka keessattuu afaan maquma Sumayyaatu dhaguun fadhuun. Amma silaaniin gaafadha. Maaliif waan akkasii san anarra kee siin narra kaa'e moo beekaa jammoo dhugaaf jedhanii kan silaa jedhee bilbilee gaafadhu. Bilbila irraa fuudhe abbaan ajjeese. Bikka isin dalaydin beekta malee ittiin gaafatta. Akkamittiin natti dhagaa warri arabaa sun. Waan biratti hin beekne takka maaliif gaafatta? Warri arabaa Yoo biratti hin sun beekne maaliif gaafatta? Jechuun maal gaafatta? Maaliif gaafatta? Maal jettee gaafatta? Waan namni sirra kaa'e mokkofatti calliseetu. Isin sirra kaayise abbaa sirra kaayani? Isin yoo sirratti hin beekne akkam akkam jettee dhayitee gaafatta? Akkam yaadda isaatiin maas? Amma abbaa Sumayyaati si dhiisa jala muri. Hanga biyya tanaa si baasutti si jalaa fuudhee. Anillee isan dhiisu ka. Akkam goota? Anillee isan dhiisu. Akkam goota teessi? Kanaan dura jaarsa soddaatti jaarsa soddaatti jeetiin callisee bira kukkutuu tureemi. Soddaan kun hin jiru. Maaltu jiru? Soddaan ka harqoota garuu manurratti dheehu soddaadha. Aywa. Arrafa gartee chootis. Ammaa booda iyyuu Sumayyaaf jinni hin beeku. Namni tokko olaa dadhaa kan nuti abbaa Sumayyaa ta'e onni bikka meeqa? Ijoollee waan irra baareessitee jirti. Ammaa booda Sumayyaa Sumayyaa abbaa Sumayyaa jinni hin beeku. Ammaa booda inni dhufnaan ittuma sakannu. Abbaa Sumayyaa ifirraa dadhabeetiin jira. Kana booda waa'ee soddaa fi dhiiseetiin jira. Maaliif dubbannee jirra waa hundaas itti himeetiin jira. Wanni kun anaa miti narraas miti fixadheetiin jira akka kiyyatti. Kana booda wallaala. Saadaanis asii mataa na nyaatu jirti. Intala salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Hai maali jirtan? Saba wanni jaan san dhuguma? Maal wanni jaantu no? Hai. Wanni jaan dhuguma? Tamaal. Wanni jaan. Yeehuun beeku. Viidiyoo maru jira viidiyoon seenati. Abbaan sumayyaa tokko ablee qabatee si barbaadutti jira. Ablee. Ee. Ablee ablee silaa qabatee na barbaade innis isa wayyaa minu. Si barbaadu jira obboleessa. Laa osoo wayya. Silaa ablee na qabatee na barbaade wayya. Si barbaadu jira. Namaan na barbaadu irra. Ati meeshaa si erge? Ani Hai isaan mana na dhufeeti gurbaan eessa jira naan jee Mustafaan eessa jira jee. Haa laali sin jee. Ee deem laali naan jee maal godhuuf hin laala bu'aan isin jidduun seenuu jennaan deem dhaqii laali. Ammumaan tana deem dhaqii laali jiru. Maaliifi ati kunoo jaartii bareedduu tana qabda haadha ilmaanii tana qabda. Maal godhuuf mee haraam daleetta? Eenyu haraam dalaga? Ati haa. Ana haraam dalaga? Eessi haraam dalaga? Maaliif beekta kan haraam dalaga? Jaartii tee bareedduu tana dhiiftee. Waan namni jeen jette reentiin. Magaalaa kana guutuu sirraa haasa'u jira. Kuni dhagaadha dhagatti hin dubbatin itti firaatti dhiisi. Dhagaa maal? Maali nusa? Kabala irraa barbaade. Maali kabala sirraa barbaade magaalaa guutuu si quba qaba. Maal Dhagaa. saadaa qofa danda'e. Anaa dhagaa. Dhageessee dhagaadha kaa dhagaa calala qaadhaati. Wanni asiin sin naqanacheessa kan Ati yoo shaayaa. jaartii tee wajji jiraatte hoo? Magaalaa guutuu si quba qaba la. Ati Moo ajjeese ati magaalaa moo keessatti. manguddoo dhufte moo? Abbaa Sumayyaa Aboo, sinirraa qabuu dhufte moo? Ani abbaa Sumayyaa baramma lubbuma teetii fi eegiisii jechuudha dhufe. Abbaa Sumayyaa maaliin sirraa qaba Eessa jaarsi jira? faaf jeedhaa deemu jira. Eessa jira? Nama jaamu torba hojii deemu jira nama jaarrateeti. Yoo na yaadde hudduu gaara dhalee sanna jechaa deemu jira. Hudduu arba dhaleetiin sana kana booda. Hudduu arba dhaleetiin sana. Ati intala isaa Maal gaayisa lama nama walla quni ilaala ayyee jidduma tana taate walitti sin ilaalani. An kana dura beektaa soddaadhaa jeetiin isaa xiqqoo irraa qaanfatu jira. Soddaadha jeeje kana. Soddaadhee. Yoon Sumayyaa fuudhe sanaa soddaa miti. Ma fuudhe kaata dhiira taanaan deeme iyyee. Amma fuudhe kan agarsiise iyyee. Amma fuudhe agarsiise. Amma fuudhe kan agarsiise ree. Amma atis ka waan waan ta'u jiru agartaami. Ayyee dubbii fixadhu ayyee. Annaa miti gabaabumatti. Eenyu ree? An dhugaadhaa waliin deddeeme mana nyaataa fa'aa geessee waa kalaas. Hanqas malee wanni takka waan Sumayyaa wajjin wanni ta'e takka illee hin jirtu. Naguma mataa na nyaatu jira. Haadha mana ta'e waliin jiraadhu obboleessa. Hin dhaabbatin firaa gattaa'e. Wayinuma qabne. Inni siin jee baran. Haadha kiyya haadha kiyya maal? Abbaan mana si mas yoo viidiyoo tana badii dhalee yoo kan isaa beejiin. Maal kan firaa deemu? Si bira dhuftee miti? Na bira dhufte sitti himuu dhufte ana bira dhufte. Sitti himuu dhufe haadha tiyya. Yoo kana mala geessu taate ani gurbaan sana. Wanni niin isiniin jedhu taniin akka obbolummaatitti isinii dhaabu. Miskiintittii kana hin galaafatin. Miskiintitti tam? Himoota. Miskiintittii tana. Maaliin balleessan maaliin balleessan maal godhu naan jettan? Miskiintittii kana hin galaafatan hangalumaan sii dhaamuu dhufe jaarsi si barbaadu jiru gurbaan jaarsi soddaati. If eeggadhuuti haadha ilmaan keetiin galaafatiniiti. Bareed intala bareedduu tana qabda haadha mana keetii waliin jiraadhu. Yaaddu. Isa bareedinni kiyya kun takkatti mul'attu bas. Ashaangullitti marsee jiru fakkaadhe nu fakkaata. Ashaangullitti marsee jiru fakkaata. Haraami si mi'aawe gude. Haraam maal isa? Lakkiitunis takkuma waan haraam tana Ati makka ollatti nu laaluu dhufte moo? Si gorsiti gaa ollaan nama gorsu waan badaa yoo arke ollaan namumatti maree dhagaa dhagaa taa'u ollaa ittuma maree jijeetuma hallayyaa seenu malee. Jaartiin si dura buutee as buusittuuti waan haraam irraati. Hangalumaan isinii dhaame. Wanni itti ajamtee dhufte maal? Nagaa hangaan sitti himte maal hajamti? Hime waan namni namatti himu waan ollaan namatti himu sitti hime. Namni hajamu malee dhufu. Abbaan mana keetii waliin laa viidiyoo seentee bara. Nageet. Antanumaan ja'a. Hotel. Dhageessami? Dhagaa dhageessee. Namni hundi akkasuma jiru dhageessami. Nama si jaarrateera. Naa jaarrate. Nama si jaarrateera. Isii deebi'e. Beeka. Eenyu namicha sana deebi'e maal? Hai as jala seeni isii deebi'e intalti sitti himtee kuttee maa deebite kuttee? Namicha kana dhufe maal? Mimmai. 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 صاحب البيت. صاحب البيت مين ده؟ ما صاحب البيت تيجي ها ايش فيك؟ مصطفى ايش يا منا؟ ما بفرق ما امسك ابدا زيادة زورا امس ما كنت بخرج كلكم. تمام تمام بكلم، تمام بكلم يا عم. حرصوا جيرانكم كله. ليش ليش ما تشتي ما تشتي يا اخي؟ ها؟ ما تشتي. هيا اخرجوا علي. خذوا سنجان. صاحب البيت صاحب يو البيت. قربان جل رفيو. Gurbaa fi jinni hin beeku. يو أبا ملا. Saahiba albeetiin أبا سمي جها بانت سير رفيو. maallaqa irraa hafeessa. أنا تدبت. يا اخي ما تشتي انت. أنا تدبت. اوف. يعني خرجتوا البلاد والعباد. تمام. يوم وليلة ترقصون هنا أنتم. خرجتونا البيت والجدار كله هكذا. والجيران كلهم يعني تبع عليكم. مشكلة يا عم. المشكلة خيرات. ما فيش خيرات، ايش هو خيرات مشكلة؟ ما فيش خيرات مشكلة. هيا اخرجوا اخرجوا الآن. ايه الآن ما نخرج. Namichi kun maal barbaada? الليل. Namichi kun maal barbaada? ما فيش بالليل ندور البيت نخرج. البيت خير، البيت كله بخارج، بخارج كله بخرج في الشارع. لا ما فيش بالشارع، ندور بيت نخرج. الله معك، لا تدقوا مرة ثانية. ارجع لكم قبل الساعة. مصطفى مش موجود يا اخي بخلي. موجود انا موجود. Maal fedha maal fedha? Ji'a hafaluuf ittiin jiraanna. لا جاء Maal fedha? نمك وسوطان بود جالس تبد أمان كل قبل ده. الرجال مش موجود. الرجال موجود. مش موجود. بعدين تكلم بعدين. بكرة تكلم. بكرة Mee تكلم. kottu mee kottu taa'e mee kottu. انت بابا لا تجيني مشاكل وكان بس لا ما جالس. waan namichi kun barbaadu ni gaafadha. يا فندم. لا تصل يا عم، لا تصل، انا بكلم نخرج ندور نخرج. تمام. الحبشيين هنا يرقصوا علينا بالليل ما نرقص. ما نرقص ما نعرف نرقص. Nuti maraataadha. يا اخي اكترم نفسك. والله اخرج اخرج. حرام اني بخلت عليك. اتروى ولا لا؟ اخرج الآن. اتروى ولا لا؟ خلاص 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 يا عم، روى روى خلاص خلاص روى، انا بكلم ندور بيت خلاص. لا تدور لا تصير قسمة. انتم مثل من القسم قسم القسم. يلا مع السلامة، لا تدقوا مرة ثانية الباب. يا فندم علي. لا تدقوا لا تتصل خلاص. تعال تعال. ايه انت مجنون ولا ايش؟ خلاص الله معك، لا تدقوا مرة ثانية. الحبشي ما عليه علم، هم يرقصوا في الداخل البيت. يلا الله معك. هم جاهزون. خلاص الله معك، لا ترجع مرة ثانية، ندور نخرج. هذا بيت. خلاص قبل بيتك ندفع الفلوس نجلس مش بلاش. ها ما مشي فلوسكم. خرجتوا البلاد والجدار وكل شيء. خلاص يا عم ندور بيت نخرج، مشوا هكذا. انا ما بقدر بكره ما بشوفكم بقدر. الله معك. هتخرجوا كلكم. الله معك. تمام. امشي الله معك. Yoo na dhiiftoo sana bitee irratti hin gabbaate. Yoo na dhiiftoo. Yoo na dhiiftoo. Abbaasuma ijaarsee qaalichi qabe ismi dawwal jiraan agartu mootummatti. Abbaasuma ijaarsee qaalicha. Qaalichi ismi dawwal jiraan agartu mootummatti. Mataan nyaata kunoo. Abbaasuma abbaasuma ijaarsan firaa eeguu mushkilaa biraa mana keessatti na deesse. Waan hunda sodaatan. Maa waan sodaatan? Dubbiin namticha kanarraa baate waan guddaa dhibee itaami. Dubbii isin danda'u. Yaa'is goruurraa waqtii ittiin qabu. Manarraa nu baasi. Mana dabii naa barbaadin maal fi ani bita nutti nutti godhin siin jaala kan nan eegin ija banteeti. Namtichi nama dhuftee kottee waraana guurratee dhufu jira siin jette sitti himteemi. Amma sabaan dhaabii kan naa taa'e. Hayyee hayi amma mana kana keessa naan buliin hayi hiriyaattee warra jala deemtu hayi jala bira bulii deeme hayi. Kana irraa gabbee immoo maal fakkaata jedhee sitti hin bareedu maal. Anaa mana hin jirre yoo dhufanii baasa sitti mana. Waan takka nan godhan amma mushkilaa ani irraa qabani amma na godhu danda'a. Biyya tanaa fi akka biyya teenyaan se'e namni dubartiin mirgisii eegamaadha. Namni illee takka na tuqu hin jiru. Atummaan kai karaa irraa deemtu irraa deema mataan na nyaatte mataan na nyaadhamee kan irraa gabbai kaafuudha kan jiru ammaa kan dheeyi. Hayyee jarmaa'u. Hayyee jimmaa sirjii asin naa deebi. Daawwattoota hordoftoota keenya kuno akkatti jiru ni gartanii akkanumatti jirraa ammas mushkilaan tabbaas meeyyaa malee tabbaa manaatti inni deebi'ee jira. Abbaa manaatiif isa hedduu dhaabbadhee isa kuchiise silaa an jiraachuu baadhee abbaa manaatiif inni ol kutanii abbaan sumeeyyaadhaa dhufee abbaa manaatti simatee akka inni baasu godhee jira. Kuno akkanatti jirra gaa kuno akkuma isin agartan kana akkana jirra. Wakkumaan ta'uu dhabeetiin jira amma nu quba qabaadhaan isin jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Nageenyaa tura.